Wantoota shanan kanneen boqonnaa jireenyaa umrii dargaggummaatti baruu qabda. Garuu osoon barin yoo hafte itti gaabbita. 1, Namoonni nuti jaalannu marti isaanii haga dhumaatti nu waliin hin turan. Namoonni gariin yeroo jireenya keetitti makaman waan tokko fidanii dhufan. Sunis gammachuudha. Saniif nutis onnee guutuun jaalanna. Garuu yeroo deemanis akkasumatti waan fidanii dhufan hunda fudhatanii deeman. Dhumarrattis gaddaan hamilee si cabsaniit siin adda bahan. Wanti hamma dhumaatti si waliin turu yoo jiraate mataa kee qofa. 2, Jireenyi gaarii fi hamaa qabdi. Yoo hammeenya isiin qabdu hin qeeballe gaarommina isii qunnamuu hin dandeessu. Jireenya keessatti boqonnaan hamaanis yaadannoo mataa isaa qaba. Akkuma boqonnaan gaariinis qabu. Gufuun jireenyaa yoomillee hin baddu, dhuftee dabarti. Garuu yeroo nurra turte gaaromminni isii nutti mul'atu, yeroo nurraa tarte muuxannoo jireenyaa nuuf taatee dabarti. 3, Nama biraa waliin mataa kee hin dorgomsiisin. Namni hundi nama keessaa waan adda isa godhu qaba, si dabalatee jechuu. Garuu yoo mataa kee nama biraatii waliin wal dorgomsiiste waan keessa kee jiru ka adda si godhu san dhabda. Yaadadhu, akkuma ji'aa fi aduun yeroo garagaraatti ifan, isaan lamaanuu yeroo isaaniitti barbaachisoodha. 4, Waan harkaa qabduuf galateeyfadhu. Waan harkaa qabduuf osoo hin galateeyfatin ka biraa ka barbaaddu yoo ta'e, barbaaddee wanti haaraan arkattu hin jiru. Qalbii waan hin qabne arkachuuf rarraasuu caalaa waan qabduun gammaduu amaleeyfatuun furtuu jireenya gammachuuti. 5, Gammachuu yeroon hin eegin. Dadhabinni ilmi namaa guddaan tokko har'a jiraatuu bira dabree boruuf jiraatuu cinqamuudha. Boru jiraatuu fi boruuf jiraatuun waan garagaraa lama. Boru jiraatuu eenyullee wabii hin qabu. Boru maaltu uumama? Namuu hin beeku. Saniif boru keessa gammachuu kee kaayuu dhiisi. Qabeenyi qabdu guddaan har'a. Boru caalaa har'i qaali. Sakandii takka waan sin fayyanneen hin dabarsin. Daqiiqaa qabdu gammachuu fi yaadannoon dabarsi. Carraa boru arguu yoo qabaatte hin shakkin. Har'a gammachuun dabarsuu keetitti hin gaabbitu. Hojiileen keenya isinitti tollaan subscribe godhaa. Liinkii isaas namoota jaallattaniif share godhaa. Galatoomaa.